Raajii Masarat gaafa namni sin jibbu maal gootu si? Warra na jibbu sanaaf ayyaana baay'ee sin jedha. Akkamitti warra sin jibbu eebbistuun jedhaman? Gaafa isaan na jibbanuu nan gammadaaf. Maaliif gammaddu kaa? Naannessee qabee hidhee fidaa. Naannessee qabee hidhee fidaa. Osoo jennu gaafa cidha keessanii suuraan kaanee jedhan dhuguma moo akkami waansa? Yeroo baay'ee dubbadhe ani gaafan fuudhee footoon kaaneen nama kolfisiisame. Nama kolfisiisa dhugaa. Mee akkamitti ayyaanni kun isiniif baay'atee Raaji? Raajiin Masarat kun maal akka ta'e warra hin beekneef iyyuu kadhachaan bula. Kanaaf ayyaanni naa baay'ata. Osuma mortuun hortii jedhani isa fuudha. Tuuna jaallatanii gaarii tureef maaliif karaan kiristaanummaatti nama mo'aa karaa gaarummaatti malee karaan meenyaa miti. Raajii Masarat isobdu malee isin wangeela lallabdan ni saalfattu. Ani wangeelatti hin leeyyawu. Mee mudannoo keessan Gibsii sana nutti himaa maaltu ta'e? Musliimota sadiin argadhe. Sana booda hoo? Kottaan jedhee hambadhennaan harka ofirraa na darbatan seenan jaalla maal taataniin jedhe. Dhiistanii deemtanii ree? Kottaan qursii wajjin nyaannaan jedhe. Isaan maal sin gaafatarree? Wangeelatti ndaalee sadii isiitii isaan dhugaan keenya mataa keenyaa qabna sadokkoba keenyaaf yoo barbaadde nuu kadhadhu. Maal jettanii reesinoo? Ishishiniin kadha. Osoo ana ta'e gooftatti amanatan malee hin kadhadhu. Maasii rakkisa ga'ee nama sisuukan keedha. Amma maalirra jiru reesaanoo? Gaafa nama gaafadhu waldaa keessa amma kwaarii keessa jiru jedhan. Maal gootanii biraa deemtan? Daawunlood itti godheen biraa deemu. Qabnaan gadi inni suminnu karaa argannaan itti daawunlood godhe inni gadi inni sun. Dubbachuun dadhabiin ga'een kee dubbachuudha amansiisuun ga'ee kee miti ga'ee waaqayyooti. Raajii Masarat nuti qomoo eessati? Nuyi qomoo waaqarraati. Dogoggortaniittu nuti qomoo lafarraati. Lakin dogoggorre. Soolaati immoo eessaa dhufte? Biyyi kee eessa? Maaltu achi? Eessa dharee? Okkee akkas taanaan kitaaba qulqulluu keessaa luqqisinaaf kenna. Filiphisuus 3:20 dhaqaa dubbisaa. Maal jedhaa Raaji? Nuyi qomoo waaqarraati. Kan biraa hoo maal jedha? Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus achi nu dhufa jennee hin eegganneedha. Kanaafuu sanyummaan keenya geeddarameera. Garamitti? Sanyii Yesuus taaneera. Akkamitti? Dhiigaan fooniin miti hafuuraan. Raajii Masarat namni maaliif sin hadheessaa sin? Seexan hojiin isaa maayin? Seexan hojiin isaa maayin? Ajjeesuudha kaa? Hadheessuudha. Ajjeesuun sirriidha. Hadheessuudha. Hadheessituu obbolootaadha miti. Nuti hadheessaa eessaa qabnaa? Waaqarraa hadheessaa hin qabnu lafarraa qabna. Waaqarraa hoo maal qabna garuu? Wabii qabna. Warri waaqarraa hoo maaliif ililchu laata? Isa hadheessuuf isa meessutu maal ta'e gad darbatame. Kanaafuu warra nama hadheessan kanaan hordoftoota seexanaa jenna kaa? Kan biraa hoo warra nama hadheessanii maal jennu? Warri nama ammeessan nama hadheessan ilmaan seexanootaati jentoota seexanaati. Raajii Masarat namni maaliif nu jibba? Ituu namni hunduu nu jaallate anu adda nan ga'u. Namni baay'een maalidha garuu? Inaaffaadhaan dhaalamaadha namni baay'een. Kan biraa hoo? Nabsa gadaayidha namni baay'een. Seexanni akkamitti dhufaa? Seexanni bara kana ani seexana jedhee gara keessan dhufa miti. Mee ani warra narratti ka'an maal gochuun qaba? Baasaanii baattu. Cufaa ba'aa isaaniin baadhafi Raaji. Karaan kiristaanummaa isa kana. Haa ta'u tole rakkoon qabu. Warra nama jibban kanaan maal jettu sin? Fura birmaduu ka qabaattaniif dhiisaa. Raajii Masarat kiristaanummaa maal? Kiristaanummaa jechuun jireenya kiristoosiin fudhachuu. Naaf hin galle waan ta'eef sirriitti naa ibsi. Jireenya sammuu ofaa sana isa doofaa sana gatanii jireenya haaraa namummaa haaraa fudhachuudha. Ani amma akkamittan kiristaana taare? Jireenya kee keessa, haasaa kee keessa, ba'uu kee keessa, galuu kee keessa Kiristoos gaafa mul'atu ati maalidha? Ati kiristiyaana. Raajii Masarat barri kuni garuu bara akkamiiti? Bara teekinooloojiidha. Namni hoo maal gochaa jira? Arrabsuus haa ta'u, faarsuus haa ta'u, qajeelaas haa ta'u, jallaas haa ta'u, gadi ba'ee gadhiisaa oola. Nuti hoo akkam haa goonu ree? Ilaallachuuf eeggachuun gaariidha. Inni kuni garuu macaafa qulqulluurra jira? Kaafa fakkeenyaa boqonnaa 13-14. Maal jedha? Barsiisi nama ogeessaa burqaa jireenyaatiidha.
Kan biraa hoo namas futtaasaa du'arraa deebisaayidha. garuu barumsi hin taane maal nu godha? Barsiisin taane gaafa sammuutti isin galuu ilaalcha keessan balleessa. Phaawulos maal jedha waa'ee kana? Inni kun falmiif kirikkirii malee waan kaasu hin qabuudha. Garuu jedha amantii yaada garaa qullaa keessaa dhufuun yaada garaa hin boora'in jedha. Akka barsiifnuuf amantii akkasii hin jajjabeessinaa jedha. Luqqisii kana hoo eessaa argachuu dandeenya? Ximootiyoos irraa boqonnaa 1:3 kaasaa dubbisaan argattu. Namni barumsa hin taaneen yoo qabame hoo maal ta'uu danda'a? Eenyummaa ofiisaa isa jalqabaa dhaba. Luba Gammachis inni raajii Masarat jedhan kuni maalidha naa galuu dide? Isa kana dubbii Waaqayyoo. Sodaatin Dhiisaamee kan koo qormaanni waan keessaa ba'anii dhagaisittani maarra hin dabarta dirqama keessa. baay'ee cima qorumsichatu baay'ee cima. Qorumsa akka biddaa jira hin dabarta keessa. Jireenyi koo garuu ammam ga'a? Jireenyi kee amma mul'ata keeti. Hirra naaf deebi'ame? Jireenyi kee ija mul'ataa sana keessa jira. Maal godha? Hani iddoon qabu asi. Lafarraa iddoo dhabuu dandeessa, waaqarraa garuu iddoo qabdaa gammad. Akkamitti? Isaa wajjin mirga Waaqayyoo maal ta'e teessaniittu. Ameen iyyaati. Ergamoota qixxee nun teessifne. Raajota wajjin nun teessifne. Dhaqeen mirga isaa nu teessise. Raajii Masarat isin raajii akkamiiti? Ani raajii namaa miti, raajii Waaqayyooti ani. Afaan namaa miti, afaan Waaqayyooti ani. Kanan hidhi jedhe hidheedha gooftichi. Kanan hiikedha marraatti hiikeedha gooftichi. Rakkinni hin darba. Rakkachuudhuma hin qabnu. Dhalli namaa hin rakkataa. Haa ta'u. Maaliif garuu jireenyumti kuni maalidha? Jireenyi bu'aa bayii. Maaltu nuuf fala ree? Namoonni irraa rakkina keessaa ba'u jettanii du'atti dhattanii of hin laatinaa. Dhagaa cabsaa jiraadhaa qasiraa hojjedhaa, Waaqayyo isinii dabarsaa yeroo isaatti. Hin galinaa dhattanii wanta hin taanetti. Garbicha birrii taatanii of hin gurgurinaa dhattanii. Of hin gurgurinaa.